Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan keenya jaalatamtoota, kabajamtoota jirta fuula lafaarratti argamtan hundi keessanuu, arraan tana keessummaa ajaa'ibaa fi nama jabaa tokkoon qabadhee isinii dhufee jira. Namni na isinii fidee dhufee jiru kunis obboleessa kiyya qaalii fi kabajamaa Munashid Nasraddiin Abdallah. Falyatafaddal mashkuura majuura jennee jirra. Obboleessa keenyaa wajjin arraan tana yeroo qaalii qabdan tana keessatti wajjin akka turtanii qooda irraa fudhattan isiniin ja'a. Asumaan gara obboleessa keenyatti isin dabarsa. Ustaaz Nasraddiin, anaa dhufu, baga nagaan dhuftan. Baga nagaan eegdan. Hayyee, ta'a ta'a. Tole, ulfaadha. Hayyee. Maashaallah. Anaa dhufu, karaan akkami? Karaan Imala akkamii dhuftan? Beektaa, karaan keenya kun fagoo hin dhufe. Lafti ni fagaatti. Akkan. Yaaboo, sila anuman ta'ini malee. Akkanuma hojii yeroodhaa soomana, aduun illee ni oowwiti jechuudha. Barga ammaan ankaa lubbuun agartan agartami. Allah Allah. Bar uummanni keenya ilaal. Baadiyyaan tun soomana kanaan miilaan dhufanii magaalaa dhufanii waan Allahu akbar. wanni isaan magaalaa fidan bar waan hin jirre. Allahu Sanii magaalaa kana guutuu keessa oolanii yoo irraa bitamuu baate sanuma bira bulanii ammas irraa deebantu jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gariin wanni inni deemuun san makiinaa irraa hin baaftu. Akkasii ani numaa alhamdulillah, rabbii si bira nagaa irraa arsa. Allahu Ustulee kana akbar. kan rabbiin naan Yaa'oo, gahe. baga rabbiin nagaan si fide Ana siin jenna. alhamdulillah, tana waan Obboleeyyan keenya, dubbiin tokko dubbii jabduudha, dubbii Ramadaanaati. Ramadaana kana keessa rakkoo tanaan Ramadaanni nutti seene, rakkuma tanaan Ramadaanni nurraa baha waan jiru irratti obboleessa keenya wajjin turtii arraan tana taasifnu keessatti waan isin fayyada jennee yaadne, waan silaa irraa bu'aa buufattan isiniin jennu isinii dabarsuudhaaf qophooynee dhufne. Li'annahu maaliif jennaan, namni tokko rakkoodhaan Ramadaana seenee, dhibdeedhaan Ramadaana seenee, Ramadaanni kana keessatti osoo hospitaala guddaa kana keessatti osoo ittiin fayyine keessa dabruun rakkoo lammaffaati. Isinii haa galu. Ramadaana keessa namni miskiinummaan Ramadaanatti seene, wallaahi Rabbiin isarraa jijjiiru malee hin taane. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti "La'in shakartum la'aziidannakum" jedha. Yoo isinummaan waan manan isinii godhee duraan jiru tanarrattu alhamdulillaahi na jettan, isiniif hin dabalaa jedha. Tun wa'ada Rabbii keenyati. Wa'adni Rabbii immoo, baay'ilamni Rabbiin nuuf wa'ada nuu gale, baay'ilamni isaa guutuudha moo guutuu miti? Akkana jettu ree. Guutuudha mire? Guutuudha. Eegaa kanaafuu jettu. Ifii daddabanii. Rabbiin sakkabanii. Hayyee, dubbiin tantee wayinaa afaanii baafte. Namtichaatu dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Tole mee. Ka'ee deemee Haya. laga bahuudha. Imala isaa odoo deemu jiru, akkuma amma deemaa dhufte kanatti bar deemsa kan keetu waan yaadachiisee bar. Odoo deemu jiru laga afaan dhufe. Layni guute bishaan jechuudha. Galaana. Re'ee galaanni roobni roobee guutee jira layni. Laga galaana guute kana moggaa dhufee gizee dhufu weelkaadhaan deema. Jechuun bahuu barbaada. Bahuu barbaada gabaabumatti. Galaanni guutee bahuu hin danda'u. Bahuu hin danda'u. Tole. Hogga kana maal godhe? Weelkaa deemuun tana afaan isiidhaa kana qabee itti afuufe. Hafuura isaatti afuuffatee itti afuuffatee maal godhu deema? Hogga weelkaan tun guutamte, weelkaa tanarra taa'ee bishaan gubbarratti bahu deema. Daakee bahuu deema. Daakee ni bahu deema gama. Haya boo. Yeroo kana dubbiin jabduudha. Itti afuuffate. Hogga itti afuuffatee inni bishaan amma hidhate gaa. Inni silaa dafeetiin achi baa waa xiqquma jette xiqquma itti hidhee bara. Hogga inni xiqqoo itti hidhee amma bishaan irratti ol bahu, bishaan gizee walakkaa geessu hafuura gadi hin dhiisii, wanni afaan maanii hiikatiin bishaan jala dabre. Tole. Inni hogga bishaan jala dabru tokko kan moggaa dhaabbatee jiru maal jeen? Yadaa ka ookataa afuu kana fakaayyeen. Afaan keetiin afuuffatte, harka keetiin hidhatte. Hidhatte. Sheenaa namni ati komattu takka siin jiru jeen, afaanuma keetiif harka kan kee taate malee. Harka keetii si jeese, afaanuma kan keetitu lagas nyaachise jechuu isaati. Amma dubbiin asirratti tun maaliif deemte jennaan, soomana kana keessa rakkoo hawaasa keenyaa jirtu tana, rakkoo dhibdee tanurra jirtu tana, rakkoo wallaalumaa tanurra jirtu tana, wallaahi hunda isiidhaa bakkatti iyyata ol galfannee, soomanni irraan tana guyyaa hangana dabarsine kana keessatti jijjiirama qaamaa maaltu nu dhufe? Jijjiirama rakkinaa maaltu nu dhufe? Jijjiirama maaliif finne? Challenge Ramadaanaa tayyan san, jijjiirama Ramadaanaa kana akkamitti finna waan jiru, mee obboleessa keenya maimaa isa kanarratti kam jettati? Abbaan if dhahe. Abbaan if dhahe. If hin dandamuu. Jedhan. Wafii hadiisi Oromiyyiina jiga. Akkasii. Wafii hadiisi Egaa Oromiyyiina abbaan if dhahe if hin dandamu. Laal bare, himaan numa jira, dhagaatu hin jirre jedhan gandee keenya. Wayi wayi. Abbaan hin miidhe if hin dandamu jedhanii. Ayi. Kanaafuu wanni jechuu barbaanne, laala, Ramadaana jechuun ji'a yoo itti kufuu barbaaddes itti keessatti kuftu. Ka'uu barbaaddes keessatti kaatu. Laala, jiinee itti Rabbii wajjitti walii galtus Ramadaana ji'uma kana. Kaati Rabbii wajjitti wal dhabdus ji'uma kana. Kana. Kanaafuu kun. Muslimaaf Ramadaanni carraa dhumaati. Hiree dhumaa, hiree dhumaati. Rabbiin nama gaa laala akka jejan laala. Ammas hadiisa makmaaksa Oromiyaatiin si fida bara Oromoo. Mee Oromoo. Mee si fidu. Ramadaanni kun eenyuuf irra bu'aa buusoo jenne, anuma seenu numa jechuudha. Kanaafuu maal jettee Oromoon? Ifii jiina dhugii. Dhadhaan. Dhadhaan siifin dawaa qabaa jejan. Allahu akbar. Ifii teessanii jaatii baatii Ramadaanaa kana keessatti haa qaceellu. Ifuma teenya jennee. Ifuma teenya jennee. Haa laffa'annu, haa carraaqqannu, nun dabrinni. Bar Ramadaana kana keessa maaltu jira, mee naa himi? شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، نعم. Qur'aan ta'a. Qur'aan tokko keessa bu'e. Ammas Ramadaana keessa maaltu jira? Hayyee. Halkan Leeylatul tokkichi. Qadrii jira. Yaaboo. Haa. Ramadaanuma kana keessa sunnaan hawaajiba yeroo kanatti si baay'ifama. Allahu akbar, ni dhageessan tana fa'a. Haa. Ramadaana kana keessa kayoo nama tokko kaatee fursiifte, qixana sawaaba soomana san kan irraa argattu. Ka isa irraa isin irraan. Akbar, Allahu akbar. Haa. Miidhaan. Ramadaana kana keessa halkan yoo ati taraawii hanga imaama wajji salaattee fixxe, akka halkan nama guutuu dhaabbatetti Rabbiin sawaaba sii qaba. Sa. Ramadaana kana keessa ka Rabbiin gabroottan isaa hanga tokkos ibiddarraa bilisoomsu. Ammas Ramadaana kana keessa. Kan balballi jahannama itti cufamtu. Shayxaanni hidhamee ammas Ramadaana keessa. Balballi jahannam torban cufamte. To'atee. Balballi jannataa 80 banamte. Banamtee. Namtichi guddicha akkuma tette wasuuf shaaxiinuun inni si dhaagalee. Dhagalee. Akkuma san malaayikaan Rabbiidhaa keessa gabbuute, halkan takkittiin reefu tana jenne sun ليلة خير من ألف شهر. شهر. Halkan takkittiin jechuudha baatii kumarra caaltu san. Baatii 1000 jechuun ama 83 fi baatii 4f wayya ulamaa. Tolemi, maasha Allah. Akkas miila Ramadaana kana arkennee jechuudha. Yoo nuti ittiin fayyadamu, Rabbiin warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Amiin Allah. Kanaafuu gaa tole, gaa hangaa keessummaa ta'eeti. Dubbillee sirraa yoon fudhadhee ifuma naa godheeti. Haa, galatoomii, jazakallahu khairan. Obboleessa keenya, ergaa kan ta'e bareedduu mi'ooytu nu dabarsuu kan keetii fi inshallah yeroo biraatti san wal agarrutti, har'aan tanaaf asumarratti siin jaa, waan hordoftoota keenyatti dhaammattu yoo qabaatte, dhaamsa kan kee an sagantaa ta'e walabeetiin jira. Ani beektee yeroo bara Abdii illeen Oromoota achirraa buqqisan lammiin lammiif waan jiru tokkotu dhufe beekte. Anama waan biraa jechuun barbaadu. Laftinis soomana. Laal laal, akka afaan keenya kanatti jechuudha. Laal gujaan beekadhu. Hiigaa gujaan waatu duuba kana jira beektee. Eewwattu hafe. Waatu hafe beektanii. Kanaaf hiigaa laal. Obboleessi kiyya kana Diddiga Seenaa chaanaala YouTuberraan gara TikTokiin Abubakar Nasru gara Facebookaatiin yoo agartan, bakka hundattuu hin dagatina, jajjabeessaa jechuun barbaada. Tanumaan isin dhaammadha. Inshallah, galatoomii. Haa wal haa guddifnu, wal bira haa dhaabbannu, hamilee waliif haa taanu, haa tokkoomnu. Kanuma ergaan ta'e tanumaan yeroo hundaa'u inshallah if duban deebu, if duban deebu. Nuti akka sabatti wal qabachuu haa beeknu. Ana gunjoo dhukkuba gosummaa hin qabu, Rabbi natti hin fidini. Wal qabachuu qabna. Alagaa laala akka itti wal guddisan dhageessanii, ergaan xiqqoon har'a isinii kanamtu kun laala akkamitti akka dhufte hin beektan. Insha Allahu ta'ala carraa barnootaaf keessaafuu bifa amantii, barnoota amantii yoo barbaaddan, kallattiidhaan kara feetan isin barsiisuu nama danda'u irraa barsiisaallee jiralleedha. Kanaaf jechuudha ergaa adda addaa isiniin gahaa jira. Haa galatoomu, Rabbiin nuuf biraa haa dhaabbatu, galmaan kaayyoo isaa galmaan nuuf haa gahu. Kanaafuu jajjabeessaa jechuun barbaada. Kanuma isin dhaammadha gaa. Isinuu ergaa teenya lafa nurraan keessa jetii yaada. Na ulfaadhaa kabajamaa, maqaan kiyyaa yoo maqaa keessanitti himadha je'e booda akka isinitti walitti hin fakkaanne naafini lakkuu miti. Anaatu isin hima. Naafi lakkuu miti. Aboo kiyyumaan waan yoo himadhe yeroo wayyu. Haa, na himi. Dhiisi, dhiisi. Obboleeyyan keenya, akkuma argaa jirtan obboleessi keenya kun hedduu takka qaalii namaati. Wallahi hedduu takka nama dalagaa gurguddoo harkaa qabu, dalagaatillee jiru insha Allah. Nama munashida islaamaatilleedha, qabsoodhaaf nama qooda harka keessaa qabu. Qooda isaa baachaatillee nama jiru. Yaa jaalala bira na galchuu deemta. Qabsoo giseen jiru bara. Bara dubbiin jihaadaatii fi dubbiin harbiidhaa garaagara jechuu barbaade. Amma jihaadni ati amma jihaada irra jirta malee harbii irra hin jirtu, lola irra hin jirtu. An akkas. Ati qabsoo jireenyaa hojii qabu jirta. An qabsoo jireenyaa. Ati qabsoo amantaa hojii qabu qabsoo jirta. Amantaa. Ati qabsoo ammas hawaasa kanaa hojii qabu jirta. Li'annahu maal jedhu barnoota kanaan hawaasa kana dammeessu jirta. Ana dammeessite. Erga Rabbiitii sababni bakka tana akkana wajjin taa'uudhaa siini bara. Ati jiraattee fi hin qabu. Ani amma ogummaa nan qabu. Akka naa beeksi laal. Akkatti ana ate jechuun qabsoo keetti amma uummanni biyya jaalmaarra wajji jiran an jaaniiti. Akkas akkana hin goone. Hayyee taate Ani amma editera, Editera. kaameraamaanii, munashida. Qabsoon bara takka tanuma qabsuma tanaatiin baana. Akkanatti ilaal. Ogummaa tiitaa na ibsi jechuudha. Ogummaan isaa ogummaa aartiiti. Qabsoon isaa qabsoo aartiiti. Aartii Islaamaa guddisuudha. Inshaallah. Aartii Islaamaa roga isiin barbaaddu hundaan nama deeggaruudha. Namoonni akka tasaa walaloo barbaaddanis, namoonni akka tasaa akkuma san nashiidaa garaagaraa qopheessuudhaaf kaka'umsa adda addaa qabdanilleen gama Humee Miidiyaatiin dhuftanii qaroon dhalootaa banaadha. Itti gaafatamaadhaa fi hoogganaadhaa waliigalaati. Inshaallah isa wajjin wal qunnamnaan guyyaa 2-3 keessatti milkooytanii gammachuu gaariidhaan jireenya keessan keessatti illee agartee yaadannoo isaa godhaa jiraattanii isiniin ja'a. Asumarratti isinirra dhaaba. Ulfaadhaa waan nu daawwattaniif. Thank you for watching uummanni jisan isiniin jenna. Waan nu daawwattaniif hedduu galatooma. Galatooma jennaanis. Hayyee. Akka aadaatti galatooma jennaani. Galatooma. Hayyee gaa nagaan nu jiraadha. Hayyee nagaan Guyyaa jiraadha. nagaa wal nu agarsiisa. Abshir nuti. Aboo anaa si galcha lakkii kophaan galiin amma. Gaggeessaa mana nama geessu jira. Hayyee nagaan galaa nagaan Nagaatti. galaa jennee Nagaatti. jira. Hayyee maasalaam lalliqaa.